akkana ta'anii haasaan suni eessaa dhagayan tokko eessaa dhagayan lammaffaa akkana naan jette maaltu fide sadaffaa jaartiin tokko hubadha jarana hubadha dubbii jarjartanii arrabumaaf maaliif hin muddamina jaarsi biyya osoo jiru firri osoo jiru keessa darbee seerri osoo jiru dhiisa biyya kana biyya seera jirra yaa jarana Kaayiroon biyya Saudi yookaan Dubai maali warra ulee wal ari'anii maali sanii biyya seerri jirtu tana keessatti yoon dhuguma namni kun baddalan bira darbee seera bira darbee jaarsa bira darbee sheeka bira darbee hayyuu Oromoo bira darbee eessan Dubai Saudi dhaqe ajandaan kun yoo hayni jiraate haqa rabbi qoftaa dubbatu ni jedhamu sun anarratti arge wallahi wa billahi haqa rabbi qoftaa dubbatu ni jedhame sun ofirratti arge hirri fadhe gisee ajandaa kan arge namni waa'ee kana haasa'u ija kiyya moo piraankiidha moo muudii qabatan moo jedhee mataa ilaalaa ture maaliif naaf haaraadha wanni hundi rifadhe kasila namni kasila abbaan himatu kabiraa gaafa dhufu sarpiraayiziin ta'e jechuudhaan waanu inumaayyuu waanu bira ta'e waanu ajaa'ibaa kana ta'e jarana dubbiin bal'isuuf malee ani hiriyoota kiyyaa fi manguddoo fi hayyoota fi koomunitii macarrasha koomunitii biyya kanaa fide osoo dubbachiise warri na arrabse qaanfatuu miti mataan gaggara ture jira dubbii babal'isuuf gaarii miti dhimmi sabaatu osoo jiru dhimma dhuunfatiif yeroo dheeraa hin gubnu jenneeti an wallahi takka mataa kiyyaaf jiraadheen beeku saba kanaa fi ilmoo tiyyaaf jaartii tiyyaaf malee mataa kiyyaaf boqadheen beeku fammasuufillee waan badaa godheen beeku fammasuufis waan badaa godheen beeku karaa qaxxaamuraatiin odoo fammasuu barbaade waan amma isiniin jedhe kana satrii dhoorgee icittii mana kiyyaa gadi guuree haasa'ee fammasa ture hin barbaadu awwaan sabba kana fakkaatu jedhee yoo ummanni kiyya na jaalate ummata kiyya biraa fudhadha malee fakkeesse fi rakkoo mana kiyyaa gadi baasee salphina mana kiyyaa gadi baasee dubbachuu sirrii miti ani haadha mana hojii nyaadhee hojii dhugee hojii ciisee miti hiriyaa guyyaa tokko maaddii takkarraa afaan hojii kaadhe waan kaleessa hojii nyaanneef saniif har'a salphina inni keessa jiru inni salphaa akkanaa jedhee hin dubbadhu miti bultii mana keessaa waa hunda caalti darbitee fi miti namni sun waan badaa si godhee darbuu danda'a san ofii fi rabbiif irraa gaafatamu yookaan sammuun isaatu akkasa guyyaa of bare tokko wallahi wa billahi rabbiin haa dubbatu waa'ee jaarsaaf jaarti yoo namni bultii hin qabne beekuu dhabuu danda'a namni bultii jaarratanii beektan rakkoo jaarsaaf jaarti abbaan kee hin beeka obboleettiin ta'e hin beekti haati ta'e hin beekti anamma wallahi wa billahi rabbii samii fi dachii kan walitti uumen kakadhe waan hiriyaan tiyya hin beekne baay'ee jira waan maatiin ani irraa dhaladhe waan ani reedii fi isiin qofti beeynu baay'eetu jira isiniin hiriyaa kiyyatti kan hin himatin ka jaarsa kiyyatti hin himatin ka isinitti hin himatin of durattis kan himatuuf hin teenye baay'eetu jira rakkoon jaarsaaf jaartii takkaa lamaa miti amma namni maalitti fudhate waan irratti fuudhe maali jara naani isii walii kee fuudhe moo odoo isiin walii loliin fuudhe hin beektanii fuudhuu kiyya sanuu shuurii taatanii jirtu jetta sanuu taate yoo dabaladhe maalan ilma muslimaatiif maal rakkoo qaba bulfachuu hin danda'u eenyu isiniin jedhe kiisitti eenyutu beeka harka namaa eeggadhe beeka bultiitii namni naa oofee beeka ofumaan oofachuutu ture hunda akka garaa fi aarri nama godhe hin ta'a wallahi baay'ee obsa qabaadha alhamdulillah wanni jiruu fi jireenya kiyya kana keessatti na gammachiistu of miidhee namaaf jiraachuu ittiin gammadammas an amaluma kiyya of miidha namaaf nin jiraadha amalli kiyya akkasuma wallahi wa billahi saba kanaafillee ta'ee nama dhuunfatis ta'ee of miidhee jiraachuu fi nan barbaada of durattis akkasuma kaayyoon kiyya har'a wanni akka an xiqqaadhuuf na godhe obsa ani qabuu fi ofirra gattaa'uu kiyya arrabni namaa nama
nama miidha nama cabsa haamilee namaa buusa nam beeka haamileen na cabuu fi obsee jedhee jiraachuu san irraa filadhe rakkoo mana xiyyaa ol baasee dubbachuu irra obboleettii xiyya sin gorsa obboleettii xiyya ittiin baatu ka biraa laallattaa jechuudha kan akkasitti hubachuu qabdanii hammeenyatti warra hubattan isinii fi rabbi turraa gaafatama ani waan takka wanti irraa wannoo jedhu hin jiru irra deebi'ee ammas namoota hubannoo hin qabneef warri ammas irra deebitanii irraa dubbattan summa billaahi aziim wallaahi wa billaahi ani rabbi makiyyatti isin dhiifadha isiniin mootu jiruu fi duniyaa irratti tana muudattetu isinaa muudattu rabbii keetti isin kannadheera warri ganaa bultii jaratuuf deemtuuf warri bultii keessa jirtu rakkoo na muudatte tana dhiistanii dhimma ajandaa keessaniitiif waan hin beekne keessa sentanii irraa tuftan wallaahi rabbii fi ilaahii kiyyatti isin dhiifadhe rakkoon tiyyatun hunda keessanirra haa geettu jara keenya miidiyaa irra duraanan akkam ture har'a akkamittiin jira ani na beektan yuutuubii dalagaa yuutuubiidhaan dalagu dhimma saba kanaa irratti halkanii guyyaa maaltu ta'amee fi maaltu hin ta'amne waan odeeffadhe waan argirra ammata kiyya biraan gaa ture waggoota dheeraadhaaf erga dhiisee garuu amataaf deema maaliif dhiise rakkoona dhiisiise ana beeka namni bultiin ofii mana keessa jeequmsa qabdu jireenya mataa isaa jiraachuudhaaf itti ulfaataa jechuudha waa'ee saba kanaa haasa'uu dhiisiti waa'ee san sirreessitu sammuu isa garagalcha kanatu miidiyaa hawaasaa irraa na fakkeesse maalan akka nama kaawwanii as ba'ee geemii taphadhee kolfee isin wajji waan adda addaa gochuu wallaaleti hin wallaan har'a jiruu tana sirreeffadhaa bor nama kana qajeelfadha dheetiniin xaaraa ture hin taane hin milkoon rabbirraa hin dhufne danan baasa wanni humdi immoo maalinni qoyyaame afaan tokkoon kee wadhaa nyaata kana boo wayne hirribarraa akkan ka'e na rifachiistani dhugaa kuno nyaata atuun hin nyaatini bar na rifachiistan ijoollee shaqqaladhe bareedaan ajandaa bareedaan nu dhufe wallaahi amma ramadaanni bahutti hundinuu cannaqame oromoon miskiina oromoon miskiina oromoon deemi oromoon hin barbaadu waan namaa dhaga'u waa'ee jaarsaaf jaartii maal isaanii godha bo na ana qoy ani oromoo miti ma emmitti nan deebisina oromoo gaaman kalooraksii dhugee ani maraadhu sana maaliif emmitti nan deebisina kun waan gaarraa dhiirti dhuftu hundi gaaddidduu natti fakkaatti